Ayo pada sila tayo media ng basi. Rakkoo hin qabu jedhan nama baay'eef barumsa waan ta'uuf rakkoo hin qabu miidiyaa keetirraayis fagaachuu hin qabdu sijammar kana caala cimtee barumsoota garaa achirratti dabarsitee ijoollee boruuf yuutuubii nu ilaalaa jiraniifis fakkeenya guddaa ta'uu dandeessa si galee si miidhuufis odoo hin ta'in yeroo tokko nama miidhuuf qofaa miti jechuudha kan immoo waan badaa wayisirratti hojjechuuf osoo hin ta'in wanti kun barumsa fayyaa keessanii nagaadhayi nagaa kootii galata rabbii baga nagaa fayyaa taatanii isiniin jecha egaa dhiifama guddaa isiniin jedha har'a hiccitii tokko guddaan gabbaasuu dhufe jechuudha hiccitiin sunis maalidha jechuun keessan hin oolu akkuma argitanii karaa mana mastuu jechuudha suuta jedheen banadhee ol seene maaliif waan wayii ergixanyaa ta'uufan jechuudha beekufanii innis maalidha daa'ima jechuudha yeroo darbee keessa biyya arabaatti akkana jetteetu hojjette viidiyicha isaanii jechuudha hundi keenya hin beekna laallee jirra irra deebitee immoo piraankidha ani waan akkasii hin hojjenne waan akkasii dhugaa miti jettee jechuudha tanaan durallee natti himtee isinittis himtee jirti jechuudha piraankii akkasii tan hojjedhe malee wanti akkasii gonkumaa na bira hin jiru jettee jirti jechuudha. Ani amma waan hin hubadhaafan dhokadhee dhufe jechuudha wanni ani hubadhe daa'ima akka ishiin of biraa qabdu sababni ani dhokadhee dhufeefis erga wajjin hojjechuu dhiisne turree jirra na dhokattee jechuudha maaliif daa'ima erga fidatteen booda dura na dhoksitee turte daa'ima erga fidatteen booda wanti kun dhugaa ta'uu isaa qaanoftee miidiyaa irratti hin ba'u yookaan immoo yoon ishee bira dhaqee yookaan viidiyoo hojjechuu hin danda'a waan ta'eef jetteeti jechuudha guyyaa takkitti qofa dhuftee guyyaa sanuu akka tasaa ta'ee osoo siisteriin waa'ee abbaa miliyoon paaspoortii kiyya na jalaa gubee sanirratti wallollee isaan yeroo ishiin lakkiiwwan takkanaa dhiisinaan jettu viidiyoo isaan laaluu dandeessu tasa dhufte jechuudha guyyaa sanuu waan wayii hajamtee erga saniiti immoo maaluma rakkoon ishii jedhee rakkoo ishii san hubadhee jechuudha namoota irraa oduu dhaga'een ture garuu oduu kana hangam dhugaadha moo soba kan jedhu jechuudha ofii kiyya hagan qoradhee bira ga'utti nan cal'ise jechuudha maaliif jennaan yeroo baay'ee ka nu warri miidiyaa irra hojjennu kunis hobduu yookaan waawun biraati garuu immoo har'a iccitii dhugaadhaan dhokate sinii galee dhugaadhaan dhokatee qaana of qaanoftee jechuudha piraankii jijjiirte malee wanti kun dhugaadha jechuun nan dhagahee immoo jechuudha amma yoo laalee jedhu natti gadi ba'uu diddee akaaka'ellee nan dadhabe natti gadi ba'uu waan diddee tariitii qaanoftee yookaan immoo daa'ima saniif shakkitee yookaan immoo na viidiyoo waraabuu waan hin barbaanneef yookaan immoo dhugaa akka ta'e himachuu qaanoftee jechuudha. Yeroo baay'ee nuti shamarran hin qaanofna sirriidha wanta nama qaanessuudha. Biyya keessattis immoo hodhoffatanii jiraatan malee wanti akkanaa kun rakkisaadha jedhanii warreen yaadan jiru jechuudha. Kun immoo waan ishee feetee gootee miti feetee wanti ishiin hojjettee miti erga abbaa manaa ishiitiin walii galte rakkoon ishiirra gaa'u hin jira jedhee hin yaadu jechuudha. Garuu immoo yeroo sana akkasitti hojjettee amma soba lakki piraankidha jettee uummata gowwoomsuu hin qabdu amma dhugaa jiru gadi baasuuf kan jira. Isin immoo nafaana turaayee amma mana ishii seena normaal akka nama viidiyoo biraa haasa'uuf waan biraa haasa'uuf argitee ishii fa'aa yaadee dhaqee fayyii fa'aattiin itti haasa'e yoo naa danda'ame dhugaa ta'uu isaa viidiyoo isin waraabu. Maal taate? Amantaan yaadu. Naan rifattee kaate. Ara rifattee kaate bara. Rifattee kaate maali? Lakki jechuun an oduu wayiillee dhaga'een ture jedhe. Oduu sanillee immoo amma foon dhufee ilaalu dhuguma jedhan. Maal dhageetti laata oduu? Jechuun kun amma akka dhugaa ta'e bare ani maal irraa godhame amma booda maal dhussi taati immoo deebisii uummataan piraankii hin jenne waan kun. Akkasii nuti yaaduma beektaa maal kaatti biyya tokko maal rakkoo qaba kun waan namni si guddisu jira haga ammaatillee suma guddifatee miti. Inni maa dhuguma yaadu kaa xiqqootii yeroo isanis dhagahamee jennaan maaliif natti ulfaate namni tokko baay'ee ulfaata si galee
Haradhiisii kun ulfaatu yaaduma waan hin ulfaanne guddistee toonni akka malee jechuudha. Kuni bakka wanta akkanaa na mudatee jira. Erga na mudateetti immoo waan akkanaa kun barumsa haa ta'u jetteeti miti gaafa san kan dabarsite akkanatti barnoota wayyaa irraa fudhatan muuxannoo irraa fudhatu hordoftoonni illee jettee dabarsite. Ani immoo wanti na aarse keessatti beektaa sobuu keetitu na aarse jechuudha. Har'a mul'achuu waan hin dhokanne tokko dhoksuun immoo bu'aa hin qabu jechuudha. Amma ati na dhoksuu keeti jechuudha. Inni maaliifuma yoo maaliif biyya sanatti beektaa akkuma dura sineen jedhe isaanii ani naaf kennus natti fakkaanne amma immoo itti kaa'amuu isaanii ani maarkii tasan yeroo sana dhooggachaa turanii miti amma immoo itti namni tokko dhufee daa'imti kun gaafa na bira gahu garuu natti ulfaata galee si biras dhufuu wallaalle garuu xiqqoo isheen wanta qabe kan namni tokko beektaa. Hagatti ulfaatu yeroo sanatti yeroo isaan na dhooggata sanitti homaallee natti fakkaanne amma yeroo kun waan dhokatus miti deebisi immoo sobuun qabdu piraankidha jechuun qabdu jechuudha. Waan dhugaa jiru dhugaadha. Wanti ifa jiru ifa malee tariitii wanta kana ofii keetii barbaaddee miti beektaa. Ofii keetii wanta ati hin barbaadin tokko si mudate. Erga si mudateen booda immoo jidduutti waa ofii keetii hin yaanne wanta ati yaanne tokko erga ta'e kun immoo kennaadha sii galee. Kennaa rabbiin immoo dhoksanii hin danda'an. Kanaafuu bakka kanatti dogongortee jirta. Ani immoo waanuma laalufanii jechuudha. Narraa fagaattee viidiyoos akka durii nafaana hojjettu nafaana sinaa softu mana kiyyarraa isif fagaatte. Kunumtuu rakkoon ishii maalii kan jedhu jechuudha. Ani immoo oduu dhaga'een jira. Dhugaadha seen hin amane wanta tokko haga ija keetiin argitutti dhugaa sitti fakkaatu waan ta'eef kana siin jechuu barbaade na of qolchii yoon balleessallee siin jedha asirratti. Egaa wanti kun waan dhokatu miti waan boru namaaf barumsa ta'u obboleewwan keenya irraa barachuu qabu. Tariitii immoo gaafa waan tokko biyya ormaatti taanee fakkeenyaaf ilmoo wayii ka ergasii naa dhufte jettee jirti erga naa dhufte immoo anis nan qaana'ee jettee jirta. Egaa maal godhure wanti kun waan hin taane waan ta'eef waan dhokachuu hin dandeenyedha sii galee waan dhokachuu hin dandeenye immoo dhoksuu hin dandeenye. Akka namni irraa baratuuf barumsa haa ta'u wanni jechuu qabda malee dhoksitee san dhaxxaa dhoksinii siin jechuu barbaada namni. Inni immoo dhugaa ta'ee dhuguma garuu xiqqoo shikaa namni tokko beektaa nama wanti miidiyaa irraa illee nama geeche kana maal seetee daa'ima qabdee dammoo hojjechuun ni ulfaata siif galee ture atis daa'ima qabdaa hin beektaa ture namni daa'ima jechuun annan hojjedha viidiyoo kiyya wanta hojjechuu barbaade san waan ani dubbachuu barbaade san innuman dubbadha harkattis qabadhee kaanis jedhee garuu immoo ati dhoksuudhaaf natti fakkaate sii galee dhoksuudhaaf wanti akka dhokatu waan barbaaddeef durallee firaankidha jettee miti. Akkas ta'uu hin qabu dhoksuu hin qabdu siin jedha ani garuu iccitii kiyyallee baastee akka naan hin jedhu jechuufi. Rakkoo hin qabu waan hundumaa fi rakkisaa hin qabu yoo balleessines kaadhiifama nu godha. Akkasiin akkasuma jenna waan biraa maal jenna jettanii ree waa wayittuu jechuudha. Ati hin argine natti fakkaate haga ammaatitti. Ani mee dhugaa ta'uu isaa sinitti mul'isaa jedhee tanan jechuudha. Kana viidiyoon hojjechaa jira. Argitu siin beeku jechuudha amma sa'aatii kanatti. Egaa wanta dhugaa jiru tokko erga dhugaadha jedhanii dhugaa gabbahuu qabdii mitiire. Amma viidiyoon hojjedhe maaliif dhugaa ta'uu isaa haa beekan jedhee sana viidiyoon hojjedhe jechuudha. Siigalee. Akkana gochuu hin qabdu kamaal seete baay'ee jechuun narraa fagaatte waan ta'eef bakka anis na dhoksite waan ta'eef erga na dhoksite immoo arguun kiyya sin oollee waan duraan miidiyaa irratti haasofte anis immoo amma erga dhoffatte maaliif dhoffattaadha bakka maaliif dhoffattaa kan jedhu yeroo duraallee taanaan maaliif hin ulfaata siif galee maatii kee minaamina yoo yaannoo jedhan baay'ee ulfaata siif galee kanatti ishee. Amma immoo miidiyaa irratti ammas lammata yoo deebi'ee miidiyaa irratti ba'u baay'ee ulfaata sila ta'eef miidiyaa irraan baasee. Rakkoo hin qabu jedhan nama baay'eef barumsa waan ta'uuf rakkoo hin qabu miidiyaa keettirraayis fagaachuu hin qabdu sijjammar kana caala cimtee barumsoota garaagaraa achirratti dabarsitee ijoollee boruuf yuutuubii nu ilaalaa jiraniifis
fakkeenya guddaa ta'uu dandeessa sii galee si miidhuufis odoo hin ta'in yeroo tokko nama miidhuuf qofaa miti jechuudha. Kan immoo waan badaa isirratti hojjechuuf osoo hin ta'in wanti kun barumsa qaba. Maaliif dura nu dhoksite? Nus barachaa jirra, laalaa jirra viidiyoo sana waan jedhu wayii laalee tanan jechuudha. Kun barumsa guddaadha. Namoonni hedduun jechuudha hani akkuma ati amma jette qaana'anii wantoota jireenya isaanii iyyuu jibbanii jechuudha. Waan biraa ta'an hedduu jira waan ta'eef ati kana wantumti si qaanessu hin jiru, wanti miidiyaa irrallee si fageessu hin jiru siin jedha ishii. Inuu amma sitti himee jira. Garuu jalqaba waanuma teechumayyuu naa eeyyamtu seene kanatti. Garuu rakkoon qabu maaliif manni mana keeti ana nattuma toluu dideeti malee manni mana keeti gizee barbaadde dhufuu ni dandeessa. Garuu moo natti toluu dideeti gaa daa'imti illee maaliif haala biyyaan baranne. reefsi dhufte kaa daa'imni garuu siifaa guddatti.